Asham, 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 asham. Ay, asham, ay, asham, ay, asham, ay, asham. Yaa. Asham, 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 asham. Ay, asham, abo. Way, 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 jee namichi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan boo? Nagahumaa fayyaadha. Akkam jirtan meeshaa shaa? Ilmaan Oromoo, ilmaan Oromoo, ilmaan Oromoo, ijoollee Oromoo. Ay! Ha? Yooyyaa, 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 yooyyaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Welcome, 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 welcome. Ha? Akkam jirtan nagumaa fayyaa? Baga nagaan dhuftan isin hundi share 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 invite godhamee hoo. Har'a dubbii dubbii ajaa'ibaan nu fide gisee tanaani. Ayishee kaabbuta, ayishee kaabbuta, ayishee kaabbuta jette ijoolleen. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay Oromoon numa bebbereeddi, Oromoon numa bebbereeddi. Dubbii jabduu jira, dubbii jabduu jira, dubbiin jabduu malee isheen wayi laayifii dhufa akkanumarra. Naguma qabdani? Fayya fayya baga nagayaan dhuftan, baga nagayaan dhuftan. Taayyee hattuu qabe hattuun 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 namichi hattuu biiroo guuttate hattuu ifi marseetii ifiifoo hattuu guddaa. Usee taa'u jira. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Invite share godhame. Walii daddabarsaa, walii daddabarsaa, walii daddabarsaa. Ay, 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 asham, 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 asham. Ay sheekka abbuta, ay sheekka abbuta. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkamii jirtan moo? Nagumaa isin? Baga jiraattan, baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Invite share godhaadha. Si galee. Ajandaa ajaa'ibaa qabna. Dhaamsa hatattamaa biyya keessaa qabsaa'onni Oromoodhaa nutti himatan isinii dabarsina. Dhaamsa hatattamaa uummata Oromootiin nuu gahii qabsaa'onni jedhan si galee bineensi Oromoo ni nyaata waan ta'eef nama sabaa qabsaa'u hunda ni nyaata bineensi waan ta'eef namnichi taa'ee dubbachuu waan hin dandeenyeef dhaamsa hatattamaa Oromoon nuu gahii jedhanii ani isiniiniin gaha yoo isin gartee hujirra oolchitaniis Oromootti gaafatama. Nuti waan jiraa hunda laal zaraa zarree masaraa Minilik keessa ol seenne waan hudduu Minilik keessa ta'anii warri Minilik yaadan hunda isinii gaffinna. Isin itti fayyadamtan mirga keessan dhiiftan mirga keessan. Ha? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan bo? Oromoo United numa jirtaa? Wa alaikum salaam wa alaikum salaam wa alaikum salaam. Mee share share godhaa walii daddabarsaa dafaati. Dhaamsa hatattamaa. Dhaamsa hatattamaa. An amma duraan isinit dubbadhe isinumaaniin jaalaal. Isinumaaniin ja ajandaa hedduu gassi ammallee ajandaan gad isiniin baane si gale. Ajandaa adda isin diigu, ajandaa tokkummaa keessan diigu, ajandaa walafaan isin deebisu, ajandaa gartee qabsoo teetirraa fuula gara si galchu. Sii qopheessu jiran uummanni fi dalagaan qaban ajanduma sii qopheessu malee. Onnee olaara hobra itti himee hobraa teenya tana mee wa alaikum salaam jaani. Ani isinumaa fi niyya yaa Oromooti yaa Oromooti eegagaa ummataaf qabsooyina jennee waada seenne sirrumatti ummata keenyaa qabsooyina waan ta'eef sirrumatti ummata keenya qabsooyina waan ta'eef warri gandaa qabsooytan na jalaa bahaa gaalaalamma. Nuti qabsoo sabaa eegallemma. Qabsoo paartiitiis dhiifnee jirra. Qabsoo gareetiis dhiifnee jirra. Qabsoo waloo qabsoo ummataa san eegalle. Amma warri gandaalizimiin guutamtan na jalaa baha. Na jalaa baha gandi. Gandi na jalaa baha. Amma ganda faarsuu dhaabnee jira waan ta'eef. Waliin taanu waan ta'eef na jalaa baha dafa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay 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 Ay, ha? Waalaikum salaam, waalaikum salaam. Baga nagaan dhuftan. Ha? Baga nagaan dhuftan. Maal taatan boo? Waalaikum salaam jenne yaa. Salaamtaa deebisaatumaan jiraami. Jaawar Mahammad leenca barra. Leenci gabbee dubbannaan ajanda jijjiirra jedhanii wanti futfutteen. Futfutteen takka futfutu juu jirti bara. Futfutu juu jirti. Oromoo saba koo dhiira nanaani harka fuunee shamaa xiqqaa guddaani. Way way way. Ha? Mi waalaikum salaam intala adeera. Share share invite godha, dafaa walii daddabarsa, dafaa. Sheeyni dhufee, sheeyni sa'uma fedhe dhufaa. Ha? Hay, sheeyni sa'uma fedhe dhufaa hin beeytaniis, sheeyni dhufee jaa, dafaa walii daddabarsa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hundi keessanuu. Waalaikum salaam, sheeytichi dhufee. Arra sheeyni waan ajaa'ibaa qabateeti dhufee jaa. Laal, ajandaa waan namni biyya keessa dubbachuu hin dandeenye nan isinii dubbadhaa, beekadha. Dubbiin tiyya laal lafeerra malee lafa hin buutu si gale. Lafeerra malee lafa hin buutu. Ummanni keessaan dhaamsana dhaammattee, ijoolleen waan isaan ichi ta'anii dubbachuu hin dandeenye, waan isaan ichi ta'anii garaa hooqu jiruutu an dhufee asirraa sa'a tana na iyyisiisaa. Ummata Oromootiin nuu gahii jan si gale. Ummanni Oromoo yoo osoo beekuu shawwadame ganaa keessa hin jirru namni hundi si gale. Yoo osoo beeytanii shawwadamtan, yoo osoo beeytanii osoon isinitti himnuu, osoon isinitti iyyinuu shawwadamtan, keessa hin jirru jechuudha. Maaliif Rabbiin osoon quraana buusee, ergamaa ergee, hadiisa rasuulaa jiruu yoo azaaba seente sun dhimma mataa keetiiti malee. Osoon sheekka abbutaa isinitti iyyuu, dhaamsa hatattamaa osoon inni isinii dabarsu yoo haatanii gartee girgirii jala kuttan. Waalaikum salaam jaal. Ajandaa daabboo dhaabnee miifoom daabboo dhiifne baramma. Ajandaan maka buddeena kunne ka daabboo dhaabne. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ajandaan amma dhiisi bara. Dafaa walii daddabarsa. Har'a waa fidu malee, silaa waan waa fidu malee yoo hin dhufa. Wahuma itti dhufuu teessaniin fidee dhufa malee an akkanuma dhufuu hin beektani, sheekkaa abbuta akkanumarraan hin dhufuu. Akkanumarraan hin dhufuu. Sirna kana laalu, wanta qororoo tana nuu wali qabee jaare sii galee, keessa mana siiti bakka hudduu sii hunda bakka beekna sii galee. Waan isii waan kana fincaantuuf beekna, waan isii waan kana dhuuftuuf beekna, waan isii waan kana udaantuuf beekna. Guutuu nama waan nyaate beeku waan udaanuun gaafatan hin jenne Oromoon hoggii mammaayitu. Sirna kana gartee qorqorroo qorqorroo nuu wali qabee Oromoo irra jaare. Qorqorroo tana nuu beeka. Mismaara isii ijaaramtee nuu beeka waan ta'eef tana isinirraa bakka itti goona rakkoon hin jiru. Isin amma sharuma godha, invite godha, walii daddabarsa, itti seenna. Hayyee, ka dhufees irra dhufa. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Amma seentaniis ka salaamtaa irraanfattanii sheeka jaalalti sheekaa onnee bichaa ol isin harsiisu jirtus, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtootaa Feesbuuka sheeka abbuta, akkuma beekamu dhaamsa hatattamaa jeetiin dhufe irra. Osoo nu jirra jiru, osoon kuuliiti jirra jiruuti dhaamsa hatattamaa jee dhufe jechuudha. Gartee fooyyeen nan finnee jechuudha. Yaa saba kiyya, yaa lammii tiyya jee isinitti iyyuu dhaamsa nuu dabarsi. Ijoolleen Oromoonni sabboontonni keessaa dhiibbaa mootummaa tanarra godhu jiran, warroottan gartee rakkoon uummata kanaa isaan rakkifte, yaaboo uummanni keenya si gale, uummanni keenya rakkatee, uummanni keenya gartee ajandaan taane keessa galu jira, uummata keenya nuu dhaqqabe waan jedhaniifin isinii dhaqqabuu dhufee jechuudha. Biyya keessaa namni dubbachuu hin danda'u jechuudha. Biyya keessaa gartee mootummaa dubbachuu dhiisii sagalee ol fuutee jaartii ta'e yaamuun siisisaa jedhama. Saniifuu Rabbi sodaadhuuti, ati gartee biyya dubbachuu dandeessu, biyya firraa nuu iyyuu dandeessu jirta, Oromoon nuu iyyii jedhaniitiin isinitti iyyuu dhufee jechuudha. Oromootiyya, akkuma beekamu Soomalilaandiif, waalaikum salaam warahmatullahi intalaa deera. Waalaikum salaam jenne, amma dhuftan hundinuu asirra jirti laa, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuun iyyaadina. So Oromootiyya, ajandaa gabbaasanii jiran. Maaliif ajandaa gabbaasan? Hidhamuu Jaaltaayyee sirna kana duyda cabsee jira. Sirna kana facaasee jira. Sirna kana wal afaan garagalchee jira. Sirni kun gartee bosobbosee jira jechuudha. Waan kana waan hin beekurraa inni isin haasuu jira jechuudha. Waan ajaa'e waan tortore. Sigale dhufeeti leencichi Oromoo jawween mootummaa ta'uu isaa mootummaan kun rakkoo karam akka deemu jiru isin akeekee jira jechuudha. An amma dura waa lamaan waa sadii mootummaan hundee sadiin dhaabbate jeetiin isin hime. Sadeen okonoomii, siyaasaa, waraana. Lachuu harkaa kutte waraana qofa harkaa qabaa jee. Jawwee dheengadda haasawaa isaa keessa namni gamni gartee jawwee waan inni haasa'u keessaa fudhataa jechuudha. Waraanni lola dadhabee jechuun wanni hundi waraana irra deebite waraanni lola dadhabee jira. Dubbiin kuttee Oromoof qopheessi jechuudha. Amma sirnichi kijibaan sirnichi hattuun kun wanni inni godhaa jiru. Uummata Oromoo keessoo wali buusee fixee ala buusu ala wali buusuu deemu jira jechuudha. Uummata Oromoo keessattuu wanni immoo mootummaan godhu jiru tun qabadhaa ijoolleen Harargee waalaikum salaam intala deera. Ijoolleen Harargee keessattuu qabadhaa wanni arra Soomalerra godhu jiran gatii isin kafalchiisuu ta'isi. Sigale. Wanni arra isin godhu jiran jimaan keenya Soomalee wajji jireenyi keenya Soomalee wajji Soomalee wanni inni dhaqee harka kaa'eef yaa Harargee if eeggadhu wanni nanaasa'u borutti dhufuu ta'isa. Wanni inni dhaqee Soomaleelaandii fi maarree Soomaliyaa waliin naqu jiruuf uummanni Harargee gatii kafaluu ta'a. Qabadhu naatana. An arraan sii booha. An arraan sii iyya. An akka ilma keetitti arraan sii boohaa jechuudha. Wanni gartee faarsee bulaan gabbee Harargee keessaa si galee huuy huuy jechuun jiru kun jiruu teetiif murteessaa miti. If eeggadhu. Sigale jimaan kee Soomalee wajji jireenyi kee guutuun Soomalee irratti hundaa'aa jechuudha. Jireenyi kee guutuun Soomalee irratti hundaa'a. Eegaan hangana Harargee dhaame booda karaa dhaamsaan amma dhufeef ittiin deema. Mootummaan kun waraanni bilisummaa Oromoo wanni wal dho'isin hin jirtu. Woboon mootummaa hokkee qabee jira jechuudha. Mootummaa ekonoomii harkaa zeeroo godhee jira jechuudha. Commercial vehicle makiinaan gurguddoon gartee akka Finfinneen seenne irratti qabee jira. Qaala'insi jireenyaa, dhabaminsi nageenyaa, badiin gartee lubbuudha mootummaa kana hokkee qabdee jirti jechuudha. Arra Finfinnee keessa namni gabbee ol hin deebi'u jechuudha. Maallaqa kiisha kaattee Finfinnee keessa gabbaatee ol deebi'uu hin dandeessu. Finfinnee magaalaa guddoo keessa. Sigale. Kana gubbaan sabboontonni keessaan dhiibbaa godhu jiranii jechuudha mootummaa kanarratti. Mootummaa kanarra dhiibbaa godhu jiran. Warri paarlamaa keessa jiru, warri caffee keessa jiru, warri biiroo keessa jiru mootummaa kanaan araaramuu qabna. Uummata Oromootiin walitti araaramuu qabna. Nageenya buusuu qabna. Lola dadhabne. Sigale mootummaan nageetti namanne hadhiini namaa yoo jige malee jiraachuu hin dandeenye arra ajandaa nu harkaa jijjiiraa jiraa jechuu jiran sabboontonni keessan. Awwaan sabboontonni juun isinii dabarsuu dhufee jechuudha. Ajandaa nu harkaa jijjiiraa jira. Oromoon akkan shawwadamne Oromoon nu dhaqqabii. Oromoon nu iyyii janiitiin dhufee jechuudha. Ani isinitti iyyuudhaaf. Wanni Soomaleelaandii fi inni gartee dheengadda walii mallatteessan gartee propagaandaa kijibaati. Dubaay amata 20 kireeffattee tichirra dalagachuu jirti. Waan haaraa miti kun. Itoophiyaanis Jabuutirraa kireeffattee dalagachuu jirti. Namichi propagaandaa gartee ajandaa jijjiiruudhaaf hoggii Oromoon gartee ijaan wal arguu deemtu ajandaa jijjiiruu deema. Oromoo dammaqi. Ajandaa jijjiiruuf rakkachuu jira. Ajandaa jijjiiruuf maraachuu jira. Qabsoo waboon godhu jirtu dhooyisuuf maraachuu jira. Qabsoo sabboontonni dhiibbaa sabboontonni keessaan irra godhan dhooyisuuf maraachuu jira. Oromoo tiyya dammaqi. Namni qabsoo ta'e gartee qabsoo ta'e if duuban deebisiin akkaataa itti fufu jirtu itti fufi. Ani isin waan keessaaniin Waan informationaan qaburraa inni isin waywaachuu jira jechuudha. Gartee ajandaa adda addaa isinii uumuuf qophaawanii jiran. Ajandaa uumuu malee gartee qabsoodhaan isin moohu, yaadaan isin moohu, yaadaan isin bulchuu bira kutee jira jechuudha mootummaan kun. Ajandaa hoggii inni isinii boce, si galee? Ajandaa hoggii inni isinii boce nuti gabbaanee isinitti himnaa jechuudha warri keessaa information qabu. Isin fudhattanii itti dalagu ajandaa isaanii gannayxanii qabsoo keessan itti fufuun kallattii keessan jijjiiruu dhabuun dirqama isinirra jiru jechuudha. Anaa fi isinirra jiru jechuudha. Ani isiniin gaheetiin jira. Gartee waan amma godhame kanarra yoo kan inni isinii deebu taate. Waggaa 50f kireeffannee jedhan sunuu hojiitti hin jijjiiramne amma dura. Mootummaan waan dala waan irraa fudhate uummanni gartee biyya keessaa reject godhee jira yaada isaa. Yaada qaallichi deemuun eega taayyeen gabbahee madammar wanni jedhamu kijiba jee siyaasaan isaa guutuu guututti reject taatee jirti jechuudha. Sirna kanas taayyee caalaa namni beeku hin jiru, taayyee caalaa namni sirna kanaa hojjete hin jiru, eega taayyee reject jee namni hundi reject godhee jira jechuudha sabaa sablammii. Eega kana reject godhan Jaawar Mahammadis gabbahee jechuudha. Hayyoonni Oromoo walitti dubbachuu eegalee jechuudha. Ajandaa Oromoo iddoo tanaan gartee inni seenee laaquu barbaade jechuudha. Uummata keenya buufanni galaanaa kanatti harkatti hin jiru. Kiraa maallaqa waan hin qabneef dirree xayyaararraa waa isinii qoonna jedhanii kadhachuu jiranii jechuudha. Kadhachuu jiranii jechuudha. Sanuu ganaadha. Isaanuu dubbatanii jiran baatii takka booda hojiitti hiikamaa jechaa jiran. Sigale kijiba haasa'u jira yaa uummata kiyya dammaqi. Qabsoo teetirraa if duuban deebiin dhiibbaa godhu jirturraa araara itti qophaa'u jirturraa if duuba kan deebine kabajaan isin gaafachuu jirra jechuudha. Kabajaan isin gaafachuu jirra jechuudha. Dhiibbaatti jirtu tokkummaa kee jabeeffachuu kanaa jecha walafaan deebitee kirkirii walii godhu kaan arrabsuu kaan faarsuu wee maarree maarree malaa miitirkishoo malli inni baasuu danda'u tokkolleen hin jirtu jechuudha. Warri duraan isa mala baasee itti kennu hundi jalaa yaa'ee jira jechuudha. Malli inni baase takkumaatu hin jirtu. Duraanuu namaan mala qopheessee itti kennuu ture warri sun hundi jalaa yaa'ee jira. Sigale irraa maayyeen taayyee taayyee nuu kutee jira jechuudha. Saniifuu uummanni Oromoo ajandaa amma namichi gaffide kanaan gartee burjaaja'uu qabsoo sarraa if duuba deebi'uu dhiibbaa godhu jirurra araara gartee wantirra waboo fi mootummaa iddoo godhamuu qaburraa if duuba deebi'uu hin qabu jechuudha. Nu burjaajiisuu deema. Mootummaan araaraaf qophiin ta'in kun mootummaan araaraaf gartee dhaabbachuun hin jirre kun gowwaan mootummaan dhama'aan si galee hoolaan rabbiin fidee Oromoorra kaaye kun si galee uummata Oromoo burjaajeessuu fi rakkachuu jira jechuudha. Uummata Oromoo burjaajeessuuf rakkachuu jira. Oromoon dammaquu qabda. Oromoon dammaquu qabda. Yeroo hunda gartee hoggii goolii Oromoon goolitti taphataan Oromoo taphatee taphatee goolii dhiyeessee gartee waan takkaan fidanii si dura kaa'anii goolii tana miis si goolsisanii jechuudha. Oromooti ija dammaqe. Wanni ati godhuu qabdu focusiin ta'e galaanaa miti maaliif galaana guutuu Itoophiyaa irra hin deebifne. Ati focusiin ta'e dalagaa teetirra. Okay. Dheengadda nama guutuu kunoo wantiidhaan isinii godha jeeti maali gaa narraa himi wanta san narraa himi. Rabbi isa haa balleessu maqaan isaatu naaf haa bade. Wanni tarba laga haaromsaa san haaromsaan isinii wanta abbaayin isinii ijaara jeeti ummata Oromoo burjaajeessee Ijipti maarroo nu goote Ijipti kana nu goote si galee propagaandaa kanaan dhiiga Tigraayii walaa maarree dhumaatii Oromootii kana hunda jala dabruu ture jechuudha. Si galee mee furmaanni dhufee furmaanni dhufee dhiifama. Furmaanni dhufee Oromoon dammaquu qabda. Okay. Laga Abbaay nuu jaaran irraa dhume ja'an. Si gale irraa dhume ja'an. Tarbaayinii hangana maddisiisuu deema ja'an. Okay, Itoophiyaan furmaata ifaa harkatte. Furmaata ifaa harkatte. Mee naa himaa warri Itoophiyaa keessa jirtan, ifaan isinirraa furame, Abbaay bakka hojii eegalee, kunoo muummichi ministeeraa dhaqee hojii eegalchiisee huuyi jennee lafa dhiituu turreemi. Tarbaayinii hangana maddisiisuu jira. Furmaata harkatte. Kanaan hangam takkana gadate. Waa takka wanni inni nu fayyade hin jiru jechuudha. Waa takka wanni inni nu fayyade hin jiru jechuudha. Ummanni Oromoo wanni beekuu qabu. Ummanni Oromoo wanni irra focus godhuu qabu. Maaliin harkadhee? Sigale? Yoo nama kee laga buufata doonii harkatte, haya, maaltu sii dhufa? Mee maaltu sii dhufa? Sigale? Usatii boo ilma asaaminoo furmaata harkanne ija maarree aggaaroo kun as geessa. Furmaata maal ilma asaaminoo? Furmaata maal asaaminootu hudduu keessa si tume tanaafi furmaata harkatte. Sigale? Kun ilmaan asaaminooti, itti dhiisa. Asaaminoo gartee mi'a uummata keenya akkas godhu san. Ilmaan asaaminoo jalaan dubbatina. So furmaanni harkame Oromoodhaaf hin jiru jechuudha. Kunis furmaanni inni fidu hin jiru jechuudha. Qabsoo Oromoorraa Oromoo burjaajeessu. Qabsoo Oromoorraa Oromoo if duuba deebisu. Oromoo gartee amma tokkummaadhaan kaate kana walafaan deebisu. Wanni isaan godhuu deeman kanaa jechuudha. Oromoon tiyya dammaqinaan hubachuu qabdii jechuudha. Dammaqinaan tokkummaan socho'uu qabdii jechuudha. Wal mari'attee, ilaaf ilaamee wal laallattee, si galee. Si galee, Oromoon socho'uu qabdii jechuudha. Ani isinitti wayiwaadha. Amma wanni dubbii ajandaa kanaan gad dhufeef mootummaa dhiibbaan keessaan itti jabaattee jirti jechuudha. Sabboontonni Oromoo keessaan sirritti itti jiranii jechuudha hojii isaanii. Sirritti itti jiran. Waan hin qoma dhawadhee sitti himutun. Sirritti irra dalagu jiran. Uummanni Oromolleen amma dammaqinsaan sabboontota isaa cinaa dhaabbachuu jira jechuudha. Mootummaan socho'uu dadhabee jechuudha. Woboonis dalagaa isaa sirritti itti jira jechuudha. Qax godhee qax godheeti itti jira jechuudha. Kana dandamachuu dadhabuudhaaf fidee ajandaa kijibaa kana gad darbe jechuudha. Mootummaan kijiba malee hin jiraanne, mootummaan kijibaaf jiraatu, ka kijibaaf du'u, ka jecha isaatii bitamee hin beekne. Mee wannummaan inni jalqabee xumure natti as kennu. Hin jirtu, kijiba. Abbaay xumuree jee, okay, uummanni furmaata ifaa maan harkan. Abbaay xumuree jeemi, xumurameemi, uummanni furmaata ifaa harkatee, gabareen hundi gartee tumtuu silaa biitti takka hoggii ifaan if dandeesse, qotee bulaan hundi, si galee, gazoo ichi keessa tolfatta, dongora wanti marashaa dachiin qottu kana ooyiruutee keessa tolfatta, furmaanni ifaa dhufee jechuudha. Ifaa waa hedduudha. Firija gartee aanan qabbaneessu maal kana hunda daldala magaalaa keessa akka biyya tanaa kanatti magaalaa keessa gadhiiftee daldaltaani. Si galee, daldaltaani furmaanni ifaa osoo dhufee kana hundaa sii banamaa jechuudha. So yooniif ammaa dooniin nuu dhufee jira. Si galee, dooniitu maali gaala, doonii maalii miti, maal narraa himi gaa. Hulaa galaanaa, hulaan azaabaa isatti haa banamtu. Hulaa galaanaan nuu dhufee jira. Mee hulaa galaanaa tana waan haara yaatun. Waraana achillee injifachuu deemnaa jira. Arabi Imireet achillee injifachuutti hin jirtu. Waan haaraya kireeffattee. Yaa ummata keenya, namni isin tuffatee jira. Namni isin hubatee wohuma hin jirre hunda ajandaa isinii godhee isinitti taphachuu jira. Si galee? Ummanni keenya dammaqi. Ajandaan sii dhufe tokkolleen hin jiru. Si galee? Ajaa'ib wanni furmaanni sii dhufe tokkolleen hin jiru. Wahuma inni godherraa as kaasii wahuma furmaata fide naa himi. Wahuma furmaata fide naa himi. Si galee? Saniifuu uummanni keenya tokkummaadhaan dura dhaabbatanii kijiba kana gartee kijiba isaan oofan kana dura dhaabbatanii gartee dalagaa teessan irratti dhiibbaa karaa araararra godhu. Mootummaan araaratti akka deebi'u, nama fixuu akka dhaabu, biyyattiin akka seeraan bultu, si galee dhiibbaa hayyoonni godhu jiru tana waliin taatanii dhiibbaa godhuudha malee hulaa galaanaa harkan maarree galaanaa harkan wanni je'amu kun gartee propoogaandaa kijibaati. Amma kabirootiin gasii dhufuu ta'an gaafa propoogaandaa kana harkaa dhooyte kabirootiin gasii dhufu. Uummanni ajandaa baasuu malee siyaasaadhaan biyya bulchuu bira kutee jira jechuudha. Uummanni biyya keessaa bultii dadhabee jira jechuudha. Namni waan nyaatee bulu dadhabee jira jechuudha. Uummata waan nyaatee dhabee kan gartee kuun halkan cinqu, kan kuun guyyaa cinqu, kan gartee namni hundi uummata rakkisaa jiru. Uummata akkanaa keessa hulaa galaanaa siiban. Hulaa galaanaa tan bante. Hulaan galaanaa tanuma Jabuuti irraa hireessite san ammaa Soomalilaand irraa waggaa 50f hira jedhanii haasawanii. Wanni Soomaleen tun loltuuf akkamitti gartee biyya if hin danda'in takka dhuftee akka biyyatti gartee yaamtee Finfinneetti haasoysiiftaaf lolu jira malee jarri. Wanni kun ajandaa taate amma dura kireeffataniituma irraa Itoophiyaa wanna jechuutti hin jirtu. Amma dura kireeffatteetuma Itoophiyaan irraa wanta jechuutti hin jirtu. Kun waan haaraya. Wanni haara inni gartee dhiibbaa godhu jiru tana jechuudha. Oromoo xiyya dhiiraa dhala osoo hin jin nageenyi akka bu'uuf hojjedhu. Uummanni kee si galee uummanni kee kadhumaa jiru kun ati lammiin teeta dhumaa jirtu tun xiqqollee si laaleessitu faarsee bula. Yaa warra gandaalizimiin guutame uummata gandaa qabsoo Oromoo silaa maaliif beeytanii miti uummata gandummaan qabsoo fidde. Namni dhumu jiru kun xiqqollee si laaleessu. Namni ukkaanfamaa jiru kun xiqqollee si laaleessu. Namni gartee nagaya dhabee rakkachaa jiru kun xiqqollee si laaleessu. Si galee? Hayi. Oromoon bahara dhumu jirtu tun si laaleessitu. Qeeroon kaleessa qabsaa'ee filannoo dhabee bahara yaa'u jiru sun xiqqollee sitti hin dhaga'amu. Ilmoon amata 12 haati teenya qoraan gurgurtee qaraasifte. Tafatanaa kuftee galte tan itti taphatanii amma waraana yaasu jiran kun xiqqollee sin hadoochu. Kun xiqqollee sitti hin dhaga'amu. Mee waan biroo dhiisi. Obboleeyyan kee meeqaa fatanaa kufee mana tattaa'ee boo'u jira. Obboleeyyan kee meeqaa miila dhabee waraana dhaqee tajaajila dhabee mana taa'ee haadha abbaan kee tajaajilu jiran. Si galee? So saniifuu kana hunda rakkina wal qabate kana jala darbuudhaaf qaallichi gartee propoogaandaa dalagu jira. Propoogaandaa ni dalagaa. Si galee? Abadan propoogaandaan isaan milkaa'u jechuudha. Propoogaandaa kijiba, propoogaandaa hattuu, propoogaandaa hattuu, hattuu biiroo guuratee hattuudhaan Oromoo hata akka feetan godha je'ee uummata Oromoo ficcisiisu jiru kana tokkummaadhaan akka amma dura dhaabbachuu jirru kanatti dura dhaabbannee uummata keenyaaf wabii haa taanu. Si galee? Uummata keenyaaf wabii haa taanu. Si galee? Uummata keenyaaf anaa fi sirra sagaleedhaan yoo uummata kanarra wabii taate wallaahi rabbitti si gaafata. Yoo uummata kanaa wabii taate suwaabarraa argatta. Si galee? Rakkoo uummata kanaa yoo sheer goote yoo gartee sagalee qabaattee uummata kanaa dubbatte rabbiis si dhagaa jechuudha. Hayi. Bara irra tujjaarri bar jechii ta'e osoon ati miskiinni mana taa'uuti bar kaartaa irra baafachuu jira. Mana murtii dhaqee gubboo kafalee poolisa fidee dachii ta'eetirraa ka'ii aboo dachiin tun tiyyaa eessaan ka'a. Uggee ati jette hunoo kaartaatti fidatee dhufa jechuudha. Mareen limaatiin har'a Oromoo uummata Harariin Oromoo kam godhaa jirti har'a? Amaarri Oromoo kam godhaa jira? Dachii Oromoo bareedduu tana laallateetuma maallaqaan irratti dalagachaa jiru. Nama meeqa mana keessaa gayyaasanii natti as erganii rabbi ijii nu jeesanii lubbuun hin jiraannu poostii nutti hin godhinnaan jedhan. Warra dachii irraa fudhatanii miskiina ala gayyaasan. Sigalee. Miskiina ala gayyaasan. Soosaniifuu Oromoon buufataa mitiitii kana buufa waan inni buufu dhagahuu hin qabdu jechuudha. Sigalee. Mootummaa jireenyi isaa kijiba yoo kijibuu baate mootummaatti hin tolle. Mee wannuma inni dhugaa hime takka naas kenneme. Mee takka naas kenne. Gaafa kaan baga gammaddan baga gammanne haya booha anuma faajjee bar baga gammaddan baga gammaddan haya mee maal gammanne jedhanii Oromoon hoggina gaafattu kunoo tarbaayinii hangana maddisiisuu deema abbaayii ganaa ifaadhaan rakkattan ganaa gartee Ameerikaa Niiyoorkii fakkaachuu ta'es Itoophiyaan wuy jennee dachiidhiin Niiyoorkii mitiitii gartee Keeniyumaa fakkaachuu dadhabdee jechuudha. Sigalee. Haya baga gammaddan baga kunoo gartee amma kunoo garba garba wanta garba diimaa harkan maarree diimaa harkan adeeroo waan akkanaa keessaa baha. Way kijiba akkanaa keessaa baha. Mootummaa mootummaa manaa maan jiraatu. Inni uummata Itoophiyaa ka addunyaa Itoophiyaa sanirra jirtu bulchuutti hin jiru wallee aakhira bulchuu jiran fakkaata. Mee haasawuma isaanii dhaqaa laala kaabineef kaadiree waan isaan haasawan. Uummata miskiina kana bulchuu jiran sitti hin fakkaattu sii gala. Uummanni isaan bulchuu jiran uummata birooti malee uummata kana waan bulchuu jiran sitti hin fakkaattu. Mee akka isaan itti dhiichisan kan mana kanaa namni qoonqooduu jiru. Mee kaabinuma akka isaan itti huccuu aadaa uffatanii itti dhiichisan laala. Mee walga'uma kaabinee guutuu laala. Maaliif wangeelli kun miskiinummaan dubbatinaa jenna. Wangeela kana keessatti pirosportii cherchii tana keessatti si galee miskiinummaan dubbatinaa waaqayyo waan isa miskiinoyseef hin beeynuu siin jenna. Nuti miskiina hin beeynuu siin jenna tujjaara malee. Ati tujjaara taanaan feetu mootummaa mormi feetu mootummaa deeggari no problem maallaquma qabaachuu qabda. Yoommoo miskiina taatee mootummaa tana deeggarte hudduu keessituma maaliif waaqayyo si miskiinomsee siin jenna. Hay aboo waaqayyo gaafadha rabbi. Si galee amma laalame mootummaa tana keessa eenyuu humna qabaa akka waan mootummaan mootummaa Oromoo taate sirna keenya maarree nurraa godhuudhaaf ilma abbaa gadaa biyya bulchaa ilma abbaa gadaa maarree godhuudhaaf siin jedhan. Ijoolleen abbaa gadaa tadheen gadda nagaya haa buufnu taayyeen taayyee danda'a nageenyi haa bu'uu lola dadhabne kan walajjeesaa jirruun ijoollee Oromooti nagaya barbaanna jechuu fi manatti cabsanii halkan hidhaa kuchiisanii mi? Liji Yaared akkasii mi? Si galee? Liji Yaared akkasii mi? Qaallicha Amaarticha Qullubbi Gabriel dhaabbatee adda keessa dhawaa jee. Maaltu hafuuratti baase? Mee hafuuratti baasu? Ni beeka waan isa mudatu yoo hafuuratti baase. Manarraa isa eegalan dureyi. Si galee? Oromoon hin shawwadamin caljii. Oromootii hin shawwadamin naa siin jee. Please hin shawwadamin. Awwanni siin juu nuti mootummaa maal maal jechaa hin jiru. Mootummaan yoo laga harkate rakkoon hin jiru. Layni immoo kiraadha. Kiraa sanuu waliin galle. Soomaaliyaan guddoo wanni lolteef biyyaa miti wanni kun amma fakkeenyaaf Eeltiraa eenyuutu akka biyya taatu mallatteessee Finfinneedha jechuudha. Soomalilaandi Itoophiyaan mallatteessuuf hin dandeessu. Kayoo akka biyya taatu mallatteessuuf eenyu? Soomaaliyaa guddoo Maqdashoodha jechuudha. Dura ifiifuu waan seera hin qabne godhan. Waliigalteen tun maal Itoophiyaa fiduu teessi? Ni eeyda waan isiin fiduu teessu. Yoo isiin hanga har'a gammaddan kana isin gatiin kafalin kijibaan anji. Namichi gartee halkan manaamaa waa harkee Waaqayyoon mul'ataan na dhufe jeetuma ka'ee waa mallatteessa malee namaanis hin mari'atu. Ni tuffata wanta ashaangullitti immaa kaabine kaadire miixirqisho jee yaasu tana akka namatti hin lakkaa'u hin mari'atuuni. Meemma waliigaltee wantiidha eenyu beeka. Isaayyaasii fi inni maalirra waliigalanii waliigaltee biyyaati moo waliigaltee namootaati? Sigalee. Amma maalirra wal didan amma dura maaliin waliigalanii qubeellaa walii kaayachuu turan beeytaati. Paarlamaan beeka, kaabineen beeyti, ministeerri beeka, nam tokko hin beekuu jechuudha. Haya waliigaltee Soomalilaandii tana maalitti waliigalanii eenyuun beeka? Eenyuun beeka? Nothing. Namni siin mari'atu hin jiru jechuudha. Halkan Waaqayyo mul'ataan hoggiitti dhufe inni lafaa ol ka'eetuma. Mul'ataan waa inni na dhufe jee nama yaamee wajji mallatteessa waliigaltee namootaatii jechuudha. Sigale waliigaltee kanaa silaa hayyoota mariisisanii ollaa keenya irratti dippiloomaasii keenya irratti sigale fakkeenyaaf amma ummata gartee ummata kanaa wajji daldalatu jira ummata kana irratti ummata kanaafis bakka bu'ummaa kennite sigale yoo amma fakkeenyaaf jimaa Harargee Soomaleen hin fudhannu jettee dhaabde ummata Harargee nyaachisuuf maal qopheessin? Jimaa Harargee eessa gurguruu qopheessin? Sigale kana kana gartee namni mootummaa waa yaadu kana taa'ee yaada kana xiinxalaa jechuudha. Dippiloomaasiin Awurooppaa irraa na dhuftu, Ameerikaa irraa na dhuftu, ollaa kiyya irraa na dhuftu, Afrikaa irraa na dhuftu maali jeeti gartee hayyoota mariisisiif ta'a jechuudha. Waliigaltee kanaa keessa akkanumatti hin buutuu jechuudha xiinxaltee maal fiddi? Naannoo teenya maal fiduu teessi? Rakkoon isiin uumuu teessu maali jettee xiinxaltaa jechuudha. Sigale hayyoota wajji mari'attaa jechuudha. Akkanuma Waaqayyoo mul'ataa na dhufe jettee wayi churchii jirta adeeroo beeta mangisti jirta. እንደዛ አንተ የ church ገብቷል እንዴ? በና አይ church jirta seete beeta mangisti nama bulchuu jirta ወይ Bible dubbisaa jirta constitution biyyaa yookaan heera biyyaa dubbisu jirta. Waliigaltee hoggii ati mallatteessitu Itoophiyaa fi biyya takka walii mallatteessi malee Waaqayyo mul'ataan si dhufee fi si mallatteessi namni jiru ni jira hin jiru jechuudha. Okay, waliigalteen ABO fi isaan iddoo jiru maali? Uummanni beeka. Ta namootaatii jechuudha. Waliigaltee namootaatii jechuudha. Hooggantummaan osuma bar mootummaa tanaa hin ta'in hooggantummaan tokkollee nu bar kabajaa uummata isaatiin qaban hoggii kana teessee ilaaltu. Amma mee woboo fi isaan maalirra wal didan maalirra wal ta'anii maaliif beekna? Egalee. Soo saniifuu akkanuma mul'ataan na dhufe jeetuma yeroo gubuudhaa mootummaa waa godhu kana uummanni keenya reject godhu qaba jechuudha. Ajandaa isaan fidanii sii gad darban please ajandaa kan godhanne sabboontonni biyyarraa dhaammachaa jiranii jechuudha. Ajanduma fedhe yoo gad fidan. Maaliif tokkummaa kee balleessuu deeman? Oromoo amma gartee tokkummaadhaan qabsaa'u jirtu tana burjaajeessuu deeman. Si galee? Hayyoota Oromoo gartee lafaa kakka'uu deemu kana mataa keessa dha'uu deeman. Kana dhageeffachuun sirra hin jiru jennu nuti wanni nuti focus irra godhuu araara arraas boruus araara araara araara. Si galee? Yaman siifiin himaan Yaman garba diimaa garba guddaa beekamaa addunyaa qabdi. Arra biyya qabdi diigamte. Yoo nageenyi hin jiraanne hulaan galaanaa maal sii godha? Hulaa azaabaa si banama malee. Eeltiraan hulaa galaanaa qabdi maantu ijaaromin? Dikteetaraarra jira jechuudha. Dimokiraasiin qabduu jechuudha. Hayyoonni isaanii sochii godhuu hin danda'anii jechuudha. Barataan isaanii waan fedhe barachuu hin danda'u jechuudha. Daldalaan isaanii waan fedhe daldaluu hin danda'u jechuudha. Si galee? Waaqayyo foon uffatee itti dhufe. Daani'el Kibrati. Waaqayyo foon uffatee itti dhufe. Boo Oromoon tokko dhufeeti. Si galee? Galaana qabaatteef wanni ati dhabdu hin jirtu, wanni ati harkattu hin jirtu, wanni ati galaana dhabdeef dhabdu hin jirtu jechuun yoo nageenya qabaatte. Nama nagaya qabuun galaana barbaada. Nama funyaan Finfinnee jalatti gartee namni du'u jiru. Nama Finfinnee masaraa ati keessa galtu keessatti namni ukkaamsamee qabeenyi zarafamu jiru. Magaalaa guddittii Finfinnee keessatti. Amma dhufaniituma harkuma kana sirra kaa'atanii si hadochanii si hin kutan jedhan. Taaskii tana yoo lubbuu horte taaskiin fuutee bakka biroo si geessitee si zarafti. Bajaaj yoo si horte bajaaj bakka biroo geessee si zarafa. Seer dhablummaan baay'atte biyya bar amma biyya hulaa galaanaatti harkanne jee uummanni dhiichisu kun anummatuma Itoophiyaa kanaa hoggi hoggina ajaa'ibaan najjeessa. Biyya hulaa galaanaa harkanne jee dhiichisu kun biyya bar wanta makiinaa tana gartaala. Qaruuraa xiqqoo tana ta makiinaa tana. Qaruuraa xiqqoo tanaa jecha biyya dooktara ajjeesanii bar. Qaruuraa makiinaa tiyya tana gartee narraa cabsite jedhanii biyya dooktara ajjeesanii bar durriyyeen. Biyya kanaa keessatti hulaa galaanaa baga gammaddan hulaa galaanaa haya badaboo. Hay. Hulaa galaanaa dura maaltu dursa? Mee maaltu dursa? Nageenyaa dursaa jechuudha. Hayyoota nageenya sanirra dhiibbaa godhu akaalifuuf naman dhaga'u namichi. Nama isaa wajji dalagu hin dhaga'u. Nama bal'ina malee rakkinatti himu hin dhaga'u. Waaqayyo beekaati waan isa rakkiseef beeynaa nutti hin dubbatinaa jedhan. Yoo rakkin akkanaatu bar ichiin uumame wayi bar dhukkubaa fide Waaqayyo beekaatti fide hin dubbatinaa. Uummanni bar rakkoon inni rakkachuu jiru rakkoo namtolcheeti bar. Rakkoon rabbitti fide tami. Qaala'insa jireenyaa bar mootummaan taa'ee furuu danda'a bar. Hay. Bar Ameerikaa kanatti yoo wanti nama qaalu itti taa'aniiti bar mari'atanii takkaa minda olii deeman si galee takkaa gartee waan san gabbuusanii jechuudha. Takkaa kiraa manaa gabbuusan takkaa minda jala olii deemanii jechuudha. Qaala'insa jireenyaa bar mootummaa to'achuu qaba bar. Uummanni Itoophiyaa kun miskiinuma bar rabbi irraa nu dhufte. Yoo kana ta'es rabbi irraa nu dhufte dhugaa rabbi irraa dhufti garuu mootummaan maaliif filamee cita? Maaliif taaskii kafaltee mootummaa kana cikeessa? Maal to'achuu cita? Si galee maal to'achuu cita? Yoo kana ol siin qixxeessin yoo daangaa keessi hin kabachiifne yoo nageenya keessi hin mirkaneessin diraamaa hojjechuuf iccitaa. Si galee soo saniifuu mootummaan kun gabaabdutti hudha kana qabamee jira. Qabeenya dhiyoo tana manca'e dhumaatii dhiyoo tana taate. Si galee kana hundarraa gartee akka ta'u wallaaleeti. Waboon amma Finfinnee jala taa'u jiraame. Kana uummata Oromoo dagachiisuudhaaf. I don't know diraamaa waan isaa godhu naan galan. Yoo furmaatatti kenne irra hin jiruufi. Yoo furmaatatti kenne irra hin jiruufi. Kana hunda if dandamachiisuudhaaf fannoon gubbaan itti gaddeemu jira. Kana hunda if dandamachiisuudhaaf si galee diraamaa kana hojjechuu jira jechuudha. Biyya takka gartee kireeffachuun biitti takka hulaa galaanaa kireeffatte jechuun forever hulaa galaanaa harkatte jechuu miti. Kiraan sun dhumnaan ammaas yoo waliigaltan kiraa birootti fufta yoo feete immoo biitti sun reject si gootiyyuu jechuudha. Kun ammaas isa Itoophiyaa qofaa miti. Wahuma isin dhiichisiisuun na dhibe. Dubaayis kireeffatteetuma achirra jirti. Si galee Dubaayis kireeffatteetuma. Arab Emireetichirra waraana leenjifachuu jirti kireeffattee. Amma naafi ati yoo maallaqa qabaanne kireeffachuma dandeenya. Waan guddaa miti kun maallaqa manii tokko jetti faranji. Maallaqni haa dubbatu. Feenu Hindirraa kireeffanna, feenu Yamanirraa kireeffanna, feenu Eeltirarraa kireeffanna, feenu Jabuutirraa kireeffannee naqachuu dandeenya meeshaa keenya. Rakkoon hin jirtu si galee. Akka waan bakka hulaan galaanaa banamtee fi hulaa galaanaa harka. Amma maaliif ajandaa kana guutuu gaffide? Tokkoffaa dhiibbaa Oromoon irra godhu jirtu, Amaarri irra godhu jiru, biyyoonni adda addaa sabaa sablammiin hundi irra godhu jirtu kana gartee jala darbuudhaa fi kana gaffidee jechuudha. Lammaffaa Dheengadda taa'eeti gartee ashaangullitti isaa tan kaadire juun tan fedhu arrabsee fedhu akka fedhe godhuun tagaafiin gaafanne tana gurguddoo garaa gurguddota dura tetteessu tana ichi taa'eeti bookkisee mi ulaa galaanaa harkachuu qabna maarree harkachuu qabna miitirqishoo harkachuu qabna jee barraquu tureemi. Amma kana ibsattaruudhaafi bara inni waan jee hunda hojii jijjiira. Meemma faarsee bulaa jala dhaqaa laala. Waan jee hunda hojii jijjiira. Maarree hojii jijjiira. Maal hojii jijjiire? Sigale. Maal hojii jijjiire? Sigale. Waanuma jeetan inni hojii jijjiire. Tikiree wajjiniin araarama jee hojii jijjiire hin jijjiirre jechuudha. Wanta waan gurguddoon si himu jira bara. Hacaaluu Hundeessaa qoradheetiin dhiyeesse jee dhiyeesse. Abbaa gadaa nama jeese qoradheetiin dhiyeesse jee dhiyeesse. Nama baankii misooma Afrikaa warra cafaqe san qoradheetiin dhiyeesse jee addunyaa duratti waadaa seene dhiyeesse. Mee wahuma inni godhe. Okay, hoggiin laga Abbaay xumure isin hundi ifaa ibsattan jedhe. Hayyee Itoophiyaan ifaa ibsatte. Sigale badhaadhina gartee ajaa'ibaa kanaan fidee sigale eessa jira? Mee wannummaan inni hojii jijjiire natti as kenne. Yoo nama jeesuu taate malee. Sigale. Abichi waan jee hojii jijjiira takka takka ammaarree godhee hojii jijjiira jira jaar. Sigale wanni hojii jijjiira hin jirtu jechuudha. So saniifuu uummanni Oromoo wanniin isin waywaadhu wanniin isin kadhadhu wanneen sabboontonni illeen keessaan uummata Oromoo nuu beeksisi jedhan an lubbuu tiyya kenneetiin an beeyta laala gaafaan wanta jaankii tana deeggaruus lubbuu tiyya kenneetiin deeggaruu ture. Nama xiyyitii naa jecha bitatee na barbaaduu ture jira. An lubbuu tanarran kaanne dhugaa saba kiyyaa gabbaasu dhugaa saba kiyyaa baasuu irratti lubbuun tiyyaa haa baatu. Takkaa rabbi malee nama sodaadhee hin beeku jechuudha. Sabboontonni keessaan gartee ajandaa nu harkaa jijjiiraa jiran uummanni keenya gartee akka girrisatti huijee horii jira. Dubbii tana uummanni hubachuu qaba jedhanii waan inboxii naa godhaniifin dhufee isiniin gahee jechuudha. Feetan hojirra oolchaa dawwalaa walii himaa wanni waan Itoophiyaan wanni isiin harkatte hin jirtu. Kiraadha. Sigale kiraadha. Kiraa Dubaayis kireeffattee jirti. Arab Emireet kireeffattee jirti. Biyyi galaana hin qabne hundi kireeffatti. Kiraa waan gartee ol kaasanii huijaan hin qabu. Sigale. Kunoo abba feete gaafadhu. Yoo isaan kiraan ta'in kijibaa ka abbutaa kijibaa naan ji. Kiraa jecha kiraa duraanis mallasiis kireeffateetuma Jabuutirraa naqutti hin jiru. Mangistuun kireeffateetuma naquun turre. Sigale. Inninis kireeffateetuma ta Jabuutiitiif bar ta Jabuutiitiin inni dhiifna jenne kiraan Jabuutiif numa kafalama kanaafis numa kiraadha. Sigale. Akka waan ulaan galaanaa harkamtee gulaa galaanaa harkachuu qabna maarree harkachuu qabna jee dhiyoo tana if dhaaduu tureeme guyyasiis ajanduma jijjiiru akkas godhachuu ture jechuudha. Waan san gartee gaa if baraaruudhaaf namicha yaamee namicha ifiifuu biyya hin qabne biyya ifiifuu heeraan biyya hin ta'in heera cabsee heeran beekume heera cabsisi ifii heeratti hin bulu. Biyya namaatis akkasumas heera yoo gatii isan kafalchiisin kijibaa naan jiru wanni inni dalagetu yoo gatii isan kafalchiisin misooma jettaa meeti. Sigale misooma jetta yoo inni gatiin kafalin kijibaa naan jiru. Amma Afrikaa keessatti baha Afrikaa keessatti nageenyi jeeqamuuf ta'a. Soomaleen laal hayyoota qabdi addunyaarraa qabaattota qabdi beektota qabdi warra dhiibbaa godhuu danda'u ilaanuma reenyu. Intaluma ilaanu martana fudhadhu. Koongirasii Ameerikaa keessa. Ameerikaa kana guutuu eenyuutu adii wajji bulchuu jira. Soomaloota kanaa jechuudha. Awurooppaa akkas, Keeniyaa akkas, addunyaa tanarraa akka gaariitti hayyoota qabanii jechuudha. Akka isaan godhuu ta'an naa eege. Duraanuun jiru yoo hanguma jiru sanuu hidhanii isa kaa'uu baatan kijibaa naan jiru. Hidhanii isa kaa'u. Wanniin arra jiru kun isin aarsuun malchiisa. Borooggii itti dhuftan itti dhuftanii miisi. Viidiyoo tana qabadhaa. Viidiyuma tana qabadhaa isin. Sigale. Saniifuu uummanni Oromoo tanaan hin burjaajeenaa. Uummanni Oromoo waan du'a jiru wajjin Hin rakkatina. Oromoon wanni godhuu qabu if qopheessu. Waan dhufu hin beekamu. Waan dhufu hin beekamu. Oromoon qawwee hiikkachuu miti qawwee moora hidhachuu qaba. Amma dubbiin dubbii durirraa jijjiiramtee jirti. Biyya san keessa laal ablee qabaattu jabeeffachuu qabda amma. Amma waboo hiikkachiisuu maarree hiikkachiisuu waan jedhamu kana Oromoon dhaga'uu hin qabdu. Anjala mureetiin sitti hima. Bineensa gaddeemu kana garta. Bineensii fi wal ta'u jira jechuudha. Si galee? Bineensi rabbiin nu keessatti uume kun Oromoo tokkummaa diiguu jira jechuudha. Oromoo gosaan, gandaan, maaliin mee takkaa Oromoo keessattuu Harargee fa'aa ta gosaan wal qooddu gartaniis. Hanga wanni kun hin dhufin. Oromoo gosaan maaliin gandaan adda baasanii jiranii jechuudha. Amma mee waan namichi muummicha ministeeraa ganda isaanii ta'eef warri ajjeechaa Oromoo dhumu jirtu tona deeggaru jiru baga dhuman jiru hin jiru jira moo hin jiru. Wahuma namichi ganda isaanii ta'eef kan gandi isaanii dhumu jiru ganduma isaanii kanaanuu baga dhuman jaa gandummaan hangana baddu. Waan kana hafidee mootu sirna kanaa jechuudha. Sirna kanaa jechuudha. Si galee? Oromoon maal ta'uu qabdi? Oromooniif qopheessuu qabdi. Waan badduu dhufuu ta'a. Dhumaatiin namaa gana. Beelti gana. Wanni hundi gana as deemu jirti. Oromoon kanaafiif qopheessuu. Si galee? Oromoon kanaafiif qopheessuu qabdi jechuudha. Oromoon gartee wali kijibuu maal maal jechuu hayyoonni Oromoo Oromoo kijibuu dhaabuu qabu. Kasi baasu. Mootummaan kun waan nagaya jedhan hin beeku. Nama nagaya lallabu hunda harkaan fedhu. Nama rakkoo himu hunda harkaan fedhu. An siifin hima mootummaan kun mootummaa kiyyaa beeku namni gadhaabe nuhi. Sirna kana nurra hin beektu si galee. Sirna nagaya fedhuu miti. Wanni inni beeku afaan qawwee qofa. Waan inni beeku san jabeeffachuu qabda malee firraa gabbuusuu firraa irrisuun sirra hin jiru jechuudha. Tana anis hayyoonninis irra walii galuu qabdi. Qawwee ta'e qabattee kasi wajji mari'atu wajji mari'adhu. Ka qawwee ta'e boo Oromoo bara wanni saree godhee nama jala oofuu ture. Wanta 3 miliyoona san jala oofuu ture qawwee dhabaa bara. Si gale. Qawwee dhabaa bara. Hay. Martuu tiyya tan amma gartee taniin ijoolleen durdurriyyee jechuun ture tana. Waa hedduu seef goote amma oggiin taa'ee if keessa laalu. Si galee waa hedduu seef goote ijoolleen tun. Waa hedduu seef goote. Wallaahi wallaahi. Oromiyaa bakka meeqa baasuu haati bilisiqinnaan beeyta? Beeyta ati. Bakka shani baasuu kaan Oromiyaa tanaawu. Adda bittim godhuu kaanii jechuudha. Jara kanaas seef godhe. Waboo jennu tanaas seef godhe jechuudha. Carraa kennuuf diddee lolaan. Si galee. Namni hundi afaan qabatee waan jiru wallaale. Walaa aabaa'o, walaa kaafaa'o, walaa maarree, walaa miitirkishoo qaq jee namni hundi waan jiru wallaale. Jara kanaas seef godhee jechuudha girgirii kaaye. Arra sadarkaa araara araara jennu kana eenyu ka uume isaanii jechuudha. Eegale. Isaanii jechuudha. Dhugaa dhugaa walitti himnee dhugaa walii galchineeti wajji yaanu. Oromoon waan tokko mootummaan kun mootummaa nagaa hin beekne ta'u ministeera nageenyaa kan nageenya lallabee hidhee beeka. Kanaa ol deebiin mootummaan kun nagaa hin beekuudha kanaa ol sii galuu hin qabdu. Sii galee. Kanaa ol mootummaan kun nagaa hin beeku. Tanaa ol wanni sii mirkaneessaan jirtu. Nama ministeera nageenyaatiin akkamin nageenya buusinaan jetta jee hidhaas naqee. Hidhaa isa naqee hin dhiifne ilmaan isaa dirrarra gad naqee gara jabeessa. Mootummaa gara jabeessa. Akkamin namni ilmaan ilmoo ifiitii magantaa bar ilmoo. Nama guyya tokko nama waggaa meeqasi akka harreetti sii dalagee sii arrabsamee sii sii jecha nama keessaa bahee sii jecha qabsaa'ota dhabee sii jecha gosaa lammii dhabee si jala galee sii dalaguu ture. Hiitee ilmaan isaa akkamitti alaggayyaafta? Si galee? Hiitee akkami gayyaafta? Hangam takka namichi kun akka gara jabeessa ta'e kanarratti isinii galuu qaba jechuudha. Nurratti bilziqinnaa waan taate nurraa baradha. Namni gatii bilziqinnaa nurra kafalee hin jiru. Abbaan fedhe inni as bahee namichi bilziqinnaan hooggana jiru kun sirna kanaaf gatiin kafalee haa jiru. Nu caala. Arkineeti dhiifnee jechuudha. Ni gahaa saba keenyatti araaramuu qabna. Hangana qofa wanni nuti jenne. Maallaqa nuu kenni hin jenne anfaan ni beeytan. Biyya maallaqaatiin jira alhamdulillah biyya maallaqa keessa ciisu. Alhamdulillah rabbil alamin. Maallaqa isaan hin gaafanne waa takka isaan nu gahaa qofa jaame. Finne hiine wanni waan dhumaatii miti. Oromoon halkanii guyyaa wal horti. Sabboonummaan halkanii guyyaa. Dhiinni gartee kadhumuu kun hundi sabboonummaa biqilchaa jira ni gaha. Sigale. Iftah kan arabni juun sanii jechuudha gabaabaa. Ni gaha hiikii jechuudha. Sigale. Hanganuma jedhamuu fi ministeerri nageenya hidhaa dhaqee ilmaan isaa alatti darbamanii jechuudha. Kanaafuu Oromoon ajandaa amma kun oofu kana gurratti illee qicachuun qabdu. Osoo buufanni kunuu dhugaa ta'e Oromoon qabeenya kam qabdaa buufata irra dalagatte mee naa himi. Mee naa himi. Amaarumaa irra dalagata malee. Mee maalii qabdaa irra dalagatte? Osoo biyyuma san keessa ifaan dhufee warshaa kam qabdaa warshaa kee keessa naqattee warshaa san keessatti ibsatta. Mee naa himi. Natti. Eegale. Oromoo siistamaan hiyyoomsu jiranii hanguma jirtu. Takka histirii Itoophiyaa keessatti Wallagga beeloo itti dhageessee ati. Histiruma Itoophiyaa keessa deemu qoradhu. Wallagga beeloo itti dhageessee. Jimma gurra qabachiisanii cafaqan hudduu keessa al ghalbil ghudur jedhanii hudduu keessa cafaqan dhageesse sirna kanaan ala hin dhageenye jechuudha. Waan hin dhagahin hunda sirnuma kanarra dhageenye jechuudha. Sigale. Waan hin dhagahin hunda sirna kanarra saniifuu Oromoon laal hoggii namni waan kana beeku sirritti sii hime sirri fudhachuu qabda jechuudha. Fudhachuu baannaan suma hallayyaa dhaqa. Suma hallayyaa dhaqa. Ay jettee yoo bira kuttees no problem. Namni dirqiin fudhadhu yaada kiyya fudhadhu jee sirra fe'u hin jiru. Sigale. Saniifuu Oromoon tokkummaan dhaabbachuu qabdi. An takka histirii Itoophiyaa keessatti nama histirii Itoophiyaa beeku piroofeesaroota hedduu wajjin haase. Beela Walloo buute dhagee, beela Tigraay buute dhagee, beela Itoophiyaa takka Wallaggaa beeloo itti rabbi dandhageessif. Sirna kanaan ala. Wallaggaani beeloo itti dhaqqabaa jedhan barana qofa rabbi na dhageesse. Wallaggaa dhukkubaa qabee dhaqqabaa jedhan barana qofa rabbi na dhageesse. Sigale. Jimma gartee cal jettee nagaya dhabdee nagaya naa kenniif jecha. Nagaya gibiraa naa kenniif jecha. Hudduu keessa uummata jimmaa kan cafaqan sirna kana qofarra rabbi na dhageesse jechuudha. Hasaamminoo ni beeytanii huccuurraa yaasanii nama duratti. Sigale. So saniifuu nuti sirni kun hulaa galaanaa harkate hulaa maalii harkate yoo hulaa samii harkatee maal sii godha? Maal sii godha? So Oromoon dammaqi. Wanni sabboontonni jechaa jiran wanni sabboontonni nuu dhaami osoon dalagachuu kuuliitti dalagu jiruutiin dhaabbee sitti iyyuu jira. Waan kana gartee ajandumaa hin godhinaa ajandaa gartee tokko ganaa ajandaa sagalii sii hafe kan tokko tokkoon isaan gayyaasuu ta'a qabinaa waan hin anjuu tana naa qabadhu. Ajandaa ganaa tokko tokkoon gayyaasu jiran lama qofarraa sii darban ganaa sagalii gateef ajandaa 11 qopheessan kun milkaa'uu baatu kana jedhani kun milkaa'uu baatu kana jedhani amma duruu hafuura si kutu jiranii kanarraa si utaalchanii kabiroo si naquu ta'an osoon jettuuti waan araara jedhamu kana hunda irraanfattee namoota dila dhume kana irraanfattee qabeenya dila barbadaa'e kana irraanfattee sigale joollee dila isaan raayyaa ittisaa jedhanii guuranii yaasan tana hunda irraanfattee booda haaraa qabsoo eegaluu teessa. Saniifuu Oromoon tiyya Wanni godhuu qabdan, wanni walitti iyyuu qabdan, wanni walii dabarsuu qabdan, si galee ajandaan kun ajandaa keenyaa miti. Nama nagaya qabuu galaana qaba. Nama nagaya qabuutu gartee tiriqa ibsata. Nama deeraan nagayaatu gartee ifaa ol ka'ee shidachuu danda'a jechuudha. Namni nageenya hin qabne, namni ilmoon asii jalaa duu jirtu, namni intalti jala gudeedamu jirtu, namni ilmi barumsa dhabu jiru. Amma mana barumsaa meeqaa dalaga Oromiyaa keessa? Meeqa meeqa barachuu jiran? Gujiin guutuun barachuu jirti. Gujiin guutuun barachuu jirti. Ilmaan Oromootiimi gujiin. Ha? Saniifuu ummanni Oromoo ummanni Oromoo wanni jechuu qabdan, wanni wal gorsuu qabdan, waan akkana akkanaa tanaan yeroo keessan akka hin gubne. Miidiyaa kana wanni rabbi nuu kenneef akka iyyinee iyya dabarsinuuf waliif. Walii daddabarsaa, walii sheer sheer godha, dawwalaatii ummata keessanitti hima, wanni haasawamu jiru kijiba diraamaa namichaati jechuu ummata keessanii hima. Abbaa asaamminootu kana godhata. Kana namichi asaamminootu abbaa isaatiin se namicha asaamminoo ilma asaamminootu kana godhata malee ilmi Oromoo kanan godhatu dabarsaa fi Oromoon fokosii nageenya keetirra sossooyi, hidhannoo ta'e jabeeffadhu. Sigila. Raayyaa ittisa keessaa ijoollee jirtu, ijoollee biiroo keessa jirtu, ijoollee poolisa keessa jirtu, ijoollee Oromoo sigale tasabboontota kee hundaa'u bakka jirtutti ilmaan kee kabaji, kabajaa kenniifi, waan ajandaa deemu kana gurran kenniniifi. Nagaan naa jiraadhu. Sheekkaa butaa baay'ee isin jaalata, baay'ee isin kabaja, nagatti.